Waajjirri eegumsa fayyaa godinichaa dhimma weerara vaayirasichaa irratti barnoonni sadarkaa sadarkaadhaan kennamu akkaata hawaasa bal'aa godina Baalee bira gahuun danda'amu irratti abbootii amantaa garaagaraa bakka bu'oota hawaasaa fi seektaroota mootummaa waliin mari'ateera. Marii kanarratti kan argaman abbootiin amantaa fi hooggantoonni hawaasaa hawaasni ilaalchota dogoggoraa irraa fagaatanii fayyaa ofii fi maatii isaanii eeguu qabu jedhan. Qajeelcha gartanii ogeeyyiin isaa dabru abboota amantaatiirraa isaanii dabru gartee hordofanii waan kanarra akka ofillee bararanii hawaasa keenyaatii fi maatii ofillee bararan jechuun dhaamsa kenna jechuudha. Mana amantaa dhufanii kadhaa gaggeessuu ni danda'an. Haa ta'u malee garuu ayyaanonni gurguddoon mana amantaa keessatti daanga'ee jira. Koreen silaa kana qindeessus akka godina keenyatti dhaabbatee jira. Dhibee osoo rabbi fiduu wanni isa ofirraa dhoogguu ni dandeenyu maali beektu gorsa fudhachuu. Waan mootummaan jedhe kana fudhachuu. Waan aalibni keenna sheeyini jedhe fudhachuu waan qeessiin jedhe fudhachuu gorsa ogeessi nu gorse kana fudhachuu. Tajaajila silaa mootummaan biyya kanaa kennaa jiru kanarratti hundoofne karaa silaa ogeessonni fayyaa jedhan kanaan qulqullumma keenya eeguu walirraa fagaannee dhaabbachuun inni biroo ammootu mana amantaa wayita seennu qulqullina haalli bishaanii qophaa'ee kanarratti dhiqannee seennee tajaajila argachuu yommuu tajaajilamnullee addaan faffagaannee dhaabbachuun dirqame. Maloonni ittisa weerara vaayirasichaa barsiifata amantootaatiin waan walitti bu'u waan hin qabneef hawaasni gorsa ogeessota fayyaa faana bu'uun fayyaa ofii fi maatii isaaf of eeggannoo cimaa gochuu akka qabu dhaamaniiru. ከጤና ባለሙያዎቹ የሚተላለፈው ነገሮች እስካሁን ድረስ የምንሰማቸው እውነት ለመናገር የሃይማኖትን ስርዓት የሚያፈርሱ አይደሉም። ሃንጋማቲ ጎርስ ኦጌሶተ ፈያራ ወንት ምደገፈኑ በርሲፈት አማንታውሊን ካውልት ቦኦሚቲ ጎርስ ሳኔ ስርት ደገፈነ ወጅረ ኦልቹን ፈያከን እገቹ ቀምና ማሉማ ቫይረስ ቻራቱ ወበኖ ሐዋሳ ጉድሱን ኦፌገኖ ሐዋሳ ወድንቻ ሰራካ ሁንደቲ ጭምሶ ፈጀተማ ጅራጀዱ እትጋፈተማ ልታናን ወጅረ እግም ሰፈያ ወድና ባሌ ኦቦ ደሳሌን ተጁባም ኩበኖ ማጀራ ኩነመስ ጭሜ ከነቴፉ ሰርካ ጉድና ጅርከሜ ጅራ ሰርካ አናቲስ ሰርካ መጋሎተ ገራገራቲሲ ከርሞ ከናንቲ ፉምናዋንቴፊ hojiin hubannoo cimoo sarkaa humnaatti kan itti fudhatamu isaati. Rakkoo dhiyeessii meeshaalee ittisaa akkaataa furuun danda'amu irrattis qophii gochaa jiraachuu himan. Wanni akka gilaabii hojiin ol qabatu, alkoolii hojiin ol qabatu, maaskii hojiin ol qabatu sarkaa naannooti qoodinsi nu godhameetu ammaaf geejjibamee gara dhufaa jira waan ta'eef innis guyyaa har'aan qaqqaba. Akka nu qaqqabeen ogeessota keenya front line ta'anii waan kana gaggeessan yookaan waan kana tajaajilanii fi dhaabbilee